Fi kulli sumbulatin jechuun cufa mataa keessatti mi'atu habbatin firiin 100 kan jirtu jechuudha. Akka bishingaa tokkicha mayree azalaa 7 baaseeti jechuudha. Azalaan hundinuu mataa baaftee mataan sun hundinuu firii 100 qaba. 100 baay'isa 7 jechuun 700 jechuudha. Saniifuu fakkiin waan karaa rabbii yookiin jihaada irra kennatanii akkasii 700n rabbiin sii baay'isaa jechuuf deema. Wallaahu yudaa'ifu rabbiin dacha godha. Liman yashaa'u nama fedheef kanaa olillee dacha godha. Wallaahu waasi'un aliim. Rabbiin beekumsi isaa bal'aadha. Wanni isa dura hafu hin jirtu. Alladhiina yunfiquuna amwaalahum warri kennatan sun dhuga alladhiina isaan sunuu warra kennatani je. Amwaalahum jechuun horii isaanii fi sabiilillaahi karaa rabbiitiif jecha. Thumma laa yutbi'uuna jechuun eeganaa kan oofne jechuudha. Ma anfaquu waan kennatan san booda faanarra kan oofne mannan jechuun himannaadhaa fi walaa azan arraba kan finne jayya. Lahum jechuun isaan akka isan isaanii tahaadha. Alladhiina mubtadaa godhi lahumii khabara godhime. Jumlaa lahum ajruhum jettu khabara godhi. Mee maal jennee fasara yeroo san? Alladhiina yunfiquuna warri kennatan amwaalahum qabeenya isaanii fi sabiilillaahi karaa rabbiitiif jecha ka kennatan. Summa laa yutbi'uuna jechuun eeganaa kan finne je. Ka boodarra hin finne maa anfaquu waan kennatan san boodarra mannan himannaadhaa fi walaazan arraba kan finne lahum isaanii taadha jara san ajruun mindaan isaanii inda rabbiin rabbii isaanii biratti isaanii taadha. Walaa khoofun alayhim sodaan isaa irratti hin jirtu azaaba seennaa walaa hum yahzanuuna hin yaaddawan mindaan isaanii sun duuba reemee kami mindaan rabbiin isaaniif kunoo 700n baay'ise sun jechuudha galata mindaa sanii baane jechuudha maaliree sun jannataa jechuuf deema asuma dhaabnu.